Ijoollee tiyya yooyyaa nageenyi badhaadha bokkaa qobattanii warri nagaya horaa bula gugurdadha dagaaga daraara dhaddachitaa gubbaan daraara jalaan kosaa aannotaa aananiin jaara galaanataa dhiibuu dachaa anoonataa hundaan furfuura gubbaan dagaaga coqorsitaa wal jalaallata ilme haadha abbaa wabaatu tawa ilme biyyaa wabaatu tawa intalaadhaaf gargaartu tawa gurbaa abbaa qaabatu tawa horaa bulaa hora nagayaan gala ijoolle ani nami akkan isan eebbis akaakuu keessan abbaa daadhi liiban jaatanii ani liiban jaatanii culluu duuba batu hiddoo waayyuu baabbo waayyuu baabbo horo gos boorana qarcabduu dheebitu balbala baarcota luba didooyyo ani akaakuu keessan waaqa uumamaa waaqa salgan booranaa waaqa torban baareentuu waaqa 90 garbaa waaqa tulluu uumte waaqa malkaa uumte si waamnaa nu dhageessu nu waadhu nagaa nuu kenni alaamanaa nuu toli waaqa nu guddisi waaqa walii galtee nuu kenni waaqa uumaa tokkummaa nuu kenni waaqa uumaa jaalala nuu kenni saba wal jaalatu nu taasisi saba tokkummaa qabu nu taasisi biyya keenya nagaa taasisi nageenya keenya waaqatti tiksi baroomsa keenya nuu galchi ullu guddisi nama biyyaaf ta'u nu taasisi biyya keessa oolchi nu bulchi yaa waaq biyya keenya nagaa taasisi jaalala nuuf kenni nageenya keenyatti tiksi nagaan baanee nagaan nu galchi eebbisaan kadhataan namaa ta'u eebbisaan waaqaa ta'u barsiisa waaqaa ta'u guddadhaa ijoollee koo guddadhaa baroomsi keessan isin haa galu waan yaaddan qaqqabaa eebba faabbu dhaquu jedha Oromoon yeroo waa eegalu hojii isaa ta'u haasasaa ta'u yeroo waa eegalu akkanatti waaqa kadhatee eegalaa wal eebbisaa yeroo xumura isaas immoo yaa'is jedhee oole yeroo immoo waa hundaa waan hojjete sana xumuru immoo waaqa ofii galatoonfatee xumura dhageessanii ijoollee koo ishoo guddadhaa. Nagaadha. Alaamanni keessan nagaa, saanamni keessan nagaa, isin waliin nagaa, ollaa wajjin nagaa, hiriyoota keessa wajjin nagaa. Eebba beektu? Faallaan eebbaa maalin? Abaarsa. Waaqni abaarsa nu abaasu eebba nutti haa dhiyeessu jenna. Eebbi maalinni? Eebbi waan lama of keessaa qaba. Tokkoffaan kan darbeef galateeffachuudha. Lammaffaan isa dhufuuf immoo waaqa kadhatanii imaanaa waaqatti kennuudha. Kan darbeef gaa yaa waaqa nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Hamaa nurraa qabi nagaa nutti qabi jedha. Hamaa nurraa qabi nagaa nutti qabi. Waan yaadne yaa waaqa nu qaqqabsiisi. Kan yaaddoofne jalaa nu baasi. Hamaan maataa nurraa dhoowwi. Tokkummaa keenya nuu cimsi. Nuti dhalattoota reefuuti nu guddisi jedha. Yaa waaqni nu guddisi jedha. Waaqni isin haa guddisu. Xinnaan haa guddatu. Guddaan haa bulu. Wallaalaan haa beeku. Waaqni roobaaf caamaan nu haa laatu. Roobee tortorsaa nu haa baasu. Caamee goggogsaa nu haa baasu. Roobee midhaaniin marga haa magarsu. Midhaan namaa haa ta'u. Margi horii haa ta'u. Horiin aannanii haa ta'u. Aannan namaa haa ta'u. Namni waliif haa ta'u. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Bakkeen nagaa haa ta'u. Hiddi dhallaanduu haa ta'u. Hallayyaan suree haa ta'u. Boolli dibdibbee haa ta'u. Kormi cirree haa ta'u. Rimaan haphee haa ta'u. Bobba'anii haa galan. Dorrobanii haa dhalan. Okoleen haa marmaartu. Weessoon haa mandiitu. Qoonqoon sugaa haa ta'u. Lubbuun bultumaa haa ta'u. Dhugaan tulluu haa ta'u. Dharri sulludaa haa ta'u.
irreensa qabanneetii waaqa kadhanna waaqni irree nu haa jabeessu gadaan bullaa gadadoo nu haa lagu aadaa keenyan jiraannaa addaaf addunyaa nu haa kennu afaan keenyaan dubbannee walii gallaa afaa gaarii waaqni nu yaa'afu fayyaa nuuf haa kennu nagaa nuuf haa kennu waaqni waan yaadne nu haa qaqqabsiisu kan yaaddofne jalaa nu haa baasu kadhataan namaa ta'u kan itti guutu waaqaa ta'u gadaan quufaa gabbina jenneet eebba keenya ofitti haxoofnaa waaqni nagaa nuuf haa kennu kan kadhanne kan ammoo nuyyaa dhugoomsu isa kanaan duraatiin immoo waaqa galannaa ga'uu jenna horaa bulaa fayyaa ta'aa dhaggeeffattoota keenya hundumtuu waaqni kan yaaddan isin haa qaqqabsiisu kan yaaddoftan jalaa isin haa baasu. Bana wakati bashana nafti bashada harre ayya